keessa gurra naal keessa gurra qofaanti afaan ingellisa mata duree walaloo gonkooti Oromiyaa guyyaan torbaan jeete galata rabbiiti kanarraan nuge jalqaba qalamaaf waraqaan qopheesse jechoota walitti qindeesse isiniifin dubbisa waan ani barreesse biyya Oromiyaa dachii magariis haadha warqee funaayaa biyya kanniisaa hoomaan kee yaa harmee nama dinqisiisa Oromoo ta'uun koos waan na gammachiisa si baarsuun filadhaa yeroo kamuu keessa tokko lama jedhee durummaa kee ibsa Oromiyaa jiituu lalittuu magartuu haala dimokiraasii sirna gadaa bultu yaadachee jannataa eenyuun singutu biyyaan goobii murtee ofiin murtu bokkoo ofii qabattee qola waliif murtu odaa jala teessee akka aadaatitti kan siingutu hin jiru akka yaadaatitti haada aadaa baay'ee mul'ata baay'anii hortee wanta maraatan akka saawwanii aadaa baay'ee qabdaa mul'ata baay'anii kana kanaaf edaa hunduu noowwanii dheerina gaarreenii baay'ina laggeenii lakkooftuu siingaluu maqoonni mukkeenii bargamoo gaattiraa ejersaa fuutteenii rabbi haa galatu isaan nuu kanneemi Laggeewwan gurguddoos keessatti madda dirree bebbeekamoo bareedduudha qabda kan daawwiidhaaf dhufan biyya alaa irraa qabeenya uumamaa boonsaa kan keetirraa bineensota baay'ee kan jiran si keessa kan jireenyi isaanii namaa wal fakkeessa gamtaadhaan jiraachaa du'aa wal awwaala diinoo ofirraa ittisuu hunduu walii gala Gaalaafi satawwaaleen caafi qeerransa jaldeessaa fi jeedala illatti kan jirtu nu keessa lakkaa'een dhumatu kalmeen qabdiisa Shimbirroonni baay'een uumaan saaraajiidha kan bareenni isaanii fayyadan galiidha guchiinis ni jirti nu keessatti argamti maal kana kobaree uumoo cuquliis daakiyyeef gogorrii culullee firisaa haalaan nama raajaa ijaarsi manasaa sagaleen isaanii haalaan namatti tola namni isaan daawwate nyaata malee oola biyya koonkuuf daawwadhee yeruma hundaa'uu xayyaara yaabbadhee sirra naannoon fadhaa osoo yeroo argadhe si baarsuun dagadhu biyyaayyuu goota biyya akka keettii eessattuu hin argadhu waa maal argachuuf kan sirraa baqadhu walaloon kiyya inni lammaffaatis Itoophiyaa hinjiru lafarraa namni haala jibbu hima rarbatamtii hunduu akka lubbuu atis mararfadhu biyya kee jaaladhu akka haadha keetii cimsii kunuunfadhu badhaatuu gabbattuu madda waan hundaati harmeen Itoophiyaa kennaa uumamaati baay'ee deeggataa namni agartuusaa jaamaa ta'e hafee yoo dhabe ijjasaa biyyoo fi dhiisanii bakki dhaqaneessa si malee biyya kee eenyutu guddisa biyyoomtu sooromtu saatiin jibbamtu sanaas ta'uu kanaas waa'ee biyya alaa odeessuu dhiisi kanuma kemboonii biyya kee kunuunsi ishee hin jennu waliis hin qoqqoonnu kan darbeera Itoophiyaa guddisuuf kutannee agaanu Hamile Shashagar Hamile Come, amazing life. Time and the days can't change. Time is gold use. Science can't change. Change yourself. Mother and the father is gold. Live with your family. Lifetime us nothing. Some you think you have human being. Some people who love what you have. Some people who you are. Some friends are like knife. Who try cut you life. Go for education. Gradually comes administration. I like my country. I wish the best for my family. I need our teacher. I love my learner. Thank you. God bless you.
Thank you.